Waasi maka gabbaa bulcha gabbaati. Boo hundi bulchaa kootu wal deebi. Gabbaa bulcha. Natti yeroo uffatanii jaallatami. Bar jaalatiin natti jirti. Wali na goota Haa jiraatu rakkoo qabu bulchaa gabbaa. Isiirra waan akka dubbattu. Amma Qorfaa keessa jirti. Nulleen argitu sun dhageettu. amma dhageeffadhu. Tamam. Na jaallatami. Ee Na jaallatta. eewa Natti yeroo uffate. eewa. Akka ati dhugaan na jaallattu ka beeku. Gixxin godhee daqiiqaa 30 fi dhiigan kee keessa dhungadheennaan akkasitti beeka jechuudha. Laa jiruu nama tokko. Amma keetii sumayyaa ajaa'ibsiifadhu. Maali? Ammuma bakka ni haasa dhageeffattee ni kana godhatta mana kanaan deemu yookaan Haa? mana kanaan deemu. Mana kanaan deemtu? Eewa. Maal si godhan? Ni kana godhatta. Ni kanaan anaa wajjin jiraattu? Akkamitti ni haala ta'e jiraadha? Ni haala Ka mudda ni kaasan hunda eeggachuuf ka. akka. Ka jarjare. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii jirra. Alhamdulillah aras deebiitiin jira isa jirtu jettan mana sadiin jira. Maaliif deebitee jechuun kan sana biraankiin godhuu fadha sayidii. Kaleessa dhufeen ture viidiyoo raaraabee waa hedduu hedduu takka na arrabsee naas gorsee wanta nan jee saniifuu viidiyoo sanillee isin gadi deemne inshaallah isin hin gadhiisa. Ammoo maal jechuun deemtee jechuun kan sana oolamu har'a sitti dilatti akkasin na gorsitu san hunda irra deebi'ee laaleetiin gorsi kan keessa naa tahee siitu na arrabsee akka itti na arrabsitee fi akka itti na gorsu san hunda laaleetiin jaalatti sirraa na qabdi maaliif ati sitti heerumuu hin qaba baar dhiisee khalaas jeetiin biraan keessa godha qotuma fatiyaatii fi qotaa uummata kanaatiif na fuudhii ammaan tana deemi ni hawa bakka ni kana geessi ni kana hidhadhuun jaanii ammaan tana inni mana jiru gaaf sumayyaa fi bulchaa jira bulchaan kun kaameraa naa dhoysa naa dhoysi jeeni gizee ni dhufe mee arroho kalee baariif baaritti neerumini kabiraatiin si fidan anja arroho gizeen si jaaladha jee kabiraatiin si fidan anja moo hayyeen anja moo hin beekne allah waala yooni fi walumaa galatti yooni fi baarii fi fatiyaan waliin lolinii wajjaa jiratanii jettaate sumayyaa naa jamsiti ati na fuudhin jaani dhiiroo bultiisaa tana jabeeffatamoo tabaarsan akka hin diigamne fadha yoo tabaar hin diigamne fadhe hayyeen anja yoo tabaar akka diigamtu fadhe hayyeen aan juuninu tanarratti hin dabaafadhe isallee akkasi gaala. خلاص جزين دفع خميرة خني دفع ده بلشان أنا دوسين جاني جزين دفع أرد روسا واني نانجو ولا ما كده وانا تا باي باي. إيه قد وتو تخيا خنو بلشان نصوني في سيد دفني قد دبرا قبي سيد دفع جرا خميرة خيا أسمع دفع ده واني جو خولين ده وانا تها نفعنا ترى. Dhoysitee sa'aatii dhufa jira ree. Inni isa dhufuu isa jalatti na gataan dhoysan. Jaa jaa. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاي دكتور. ايه. كم؟ نجا. نجا ايوه. كمت. ايوه. كم نجا؟ اللي انا تقول لي نازي لا تقول لي امتى ليش تنجا؟ ما انطر لي والله. انا مجوفني. استيقظت والله. لا يدري والله. استيقظت انا. يجي وسنتين انا وتين لك ايت. bilbila fiisillee yoo babba'uu danda'a bakka hidha kanaan jette. Mana itti dhaquun dandeessu. Beekee manumatti dhaquu of ga'a. Osoo bilbilli fi mana nama dhaqare. Mana deemtu. Laa hin bayan jette suuqa dhaqanaan jette. Sa'a isiin silaa mana jiraan jette immoo annaan mijoofni ba'a ajaa'ib qaba. An duba fardu mati jaafin guyyaa meeqa si deddeebi'u jira. Dhiifama nama adiidha. Fardi san ta'e malee tana maa hin laattu. Inni dhaqamaan si muddiraatu. Ati guyyaa kalas sochoon jechuu deemta. Amma dhumatu qabachuu deemta mooti. Hayyee tasanii laaftu laattu malees. Ati istii kana godhu jirtus ni nagara. Walitti sun araarse. Maal immoo isdii miti wallahi isdii miti. Hin fadhu fadhu walitti nan araarse. Wallahi isdii miti. Amma waan itti takka natti deemi lama tana jittu. Akkam sii dhaqa wallahi sii dhaqa. Naan dhaqin hin fadhu kana. Maaliif hin dhaqaa kalas boruma dhaqaa iyyuu. Hin fadhu kalaas naan dhaqin. Ati dubbistee silaa? Eenyuun dubbiste? Jara. Akka duree naaf isin wal dubbisu jira beektaa? Laa baari faa. Tanaaf baaritti malees. Ammoo fadii waliin araarse naan deemi ati maa istii qaba amma. Wallahi isdii miti. Akka bultiin baaree fi fadii toltu ni beekaa? Maaliif hin fe'e nama jibbu jira. Akka tantee toltoo. Maal jechuudha? Gaaffii akkamii? Waa'ee si gaafa dharee gaaffii Hunduu kana hundaa waa toltu fedha. Xiyya isaa toltu isaan illee toltu barbaada malee maaliif akka hin tolle fedha? Hayyee baari fatiin waliin nu araarsii baari fi isiin akka walitti araaraman iyyee natti deemne. Amma Sin araarsa sii dhaqee boruun dhaqaa. yaada tokkoon si qabu hin fedhu. Boruun dhaqaa hin aariin kanaas waa takka yaadamaa turan. Amma akka si dhaqee yoo illee hin fedhu. Osoo maal jedhee? Amma si dhaqaa yoo osoo naan jettee hin Dhayitee nama itti argite jechuudha. Siin Ati diddeemi. baanaa bara. Dhayitee nama hin diddeemi siin. Laa ati ammaa os keetii Beeki si dhaqaa yoo naan tamaam. jettee. Wanni akkana jettuufis nama itti argite jechuudha. Nama mana itti ergaan sitti hin ergee jira. Illaa itti argite jechuudha nama. Eessaaf deemti itti ergan nama? Tamaam akkam jibbitee dhaqu. Baallama haa wajjin qabanne dhiisee nama biraatti itti erga. Maarree maaltu argame? Wanni aartee maarree? Hin fedhu karaa dhiisee amma. Waan yaada kanaan qaba yaada kana yoo siitee siitee siitoo baannaan akka bultiin baasama hin laaqamtu fayyadatu. Maal jechuun hangalle? Maaliif laaqamtu? Lallaaqu dirqiin deemu itti deemu deemta maali? Yaadni kee. Dirqiin illee itti deemaatu Maal dhaqi waliin nu araarsii manguddoodhaa jennaan jetti. Isin araarsee jarjaraan miti ka jarra xiqqoo atis gabbayanii jedhe. Karaa seetu hin fedhu ammaan tana dhaggeeffadhu ani bultii baaleef tafatee haati isaa deessu. Ati muddamatti see waa hundi feetamu. Akkam Jaarrocha wanti hundumatu qabeetta. arra an soofti takka keessa takka fixuun barbaachisana. Eellattu arraas hin dheeyneemi kalee dhaqeenyaa jettee arraas hin dheeynettemi dhiis hin fedhu. Waa'ee fedhi bulchaa waan dhugaa fedhi aartee bulchaa. Maal dhugan fedhu ani waan dhugan. Ka'ee fedhi bulchaa achi keessa. Wayin dhuguu dhufe ani bara Sanii fi miti. waan Dhugaa kenninee miti. yoo fedhan. Dura dhugaatii kenninee miti. Kenniif deebite. Nyaata dhugaatiin fedhu amma. Deebi fidiif. Amma dhaggeeffadhu anta nyaataa Bulchaa dhugaatiin natti fi jirtu. Anta nyaataa dhugaatiin natti jirtu tamaa. Waan dhugaa laabii. Laal. Tas gabbayee maatu maal Hin fedhu fedhu. Ho'ite dhuftee nama si aarsina fakkaata. Iddoo Amma dhaggeeffadhu. Kalee akkasitti dila sana Ni gorsitee. dhaqaa kalaas dhiisi ni dhaqaa. Hin fedhu. Anarra dhiisi. Hin fedhu dhabuun dhageen hin fedhu yoo sin jiru. Maal hin fedhu? Mangudummaa hin ta'e hin fedhu. Sabbiin hin fedhu maal? Mangudummaa hin ta'e hin fedhu kanaaf. Maal jechuudha? Kalee akkasitti na gorsitee naas arrabsitee naas wanta gootee. Bilbila kaas mee dhiisi tas gabba bilbila kaas bilbilli kee jira. Hin kaasu bilbila haa ta'u fardi na jira. Tamaam hin dhaqaan maa isin aarte aarte jechuudha amma ati akka itti. Akka Dhaqee ni gaafadha fatee asuu tari gaafadha. hin fedhu kaasee maal daarettee na gaafatan hin fedhu. Mangudummaa ammoo ta biraa na ta biraa yoonii fi bultiin baaree fi tafatee haa ta'u taate waan asii jiru qofa naa Maal jechuudha? Waan asii jiru naa himtare Maal qabtee ufti immoo? waan haaree qabadhee dhufe. Baay'ee. Ka'ee Ajaa'iba bishaan. qabdati. Amma kalee akkasiin naas gorsitee naas arrabsitee naas wanta gootee miti asumarraa jaatte na qabde. Baar dhiisee baar dhiittee dhiisite. Asmaraa. Sumarraa. Sumarraa. Eewa. Sirraa jaatte na qabde. Eegaltee. Mugootee. Amma keeti baarii fi jinni baar hin fedhu dhiisi akkasumatti. Bultiin isaa haa ootuu haa teessuufi. Lafa fatee illee wanni irra wal dhabu jiru baarii miti. Eewa. Baar itti dhiisi. Amma keeti fedhi. Ati dhiirri laattee osoo jirtu qo'ee Hin fedhu. Nama jaartii qabu maal si feessaati? An nama jaartii qabu hin fedha. Maal sabbiin? Kanaan dura heerumtee argitamu. Amma laalatti waan isin jiru. Hin fedhu ani dhiibsi isaa kan yaadu. Isaa kan isaa kan hin fedhu. Dhogisee jooli. Fudhadhamu jala. Ani fiifu garaa keessa na ogu jira. An siif Waan dhiisi. nasiira si dhugaa. Jarjarra. Qabii qabii dhugeessi. Qabi dhugu. Dhugi yoo akka yoo ati dhugde waan Dhugu garaan dhugu jira. Inni yoo sana si hidhuu danda'a dhugati. Yoo ati dhugde si hidhuu danda'a. Inni dhugu. Ati dura dhugi Mee dhugi qabbanee dura dhugi Ati qabbanee. dura qabbanaa. Ani qabbanee dhufe ho'ina. Ati Qabbanee. dhugi dura qabbanaa. Ho'ite ati heerumaa muddamte. Ani lubbuu fi muddamee. Umriin kee meeqa? Umriin tishee afurtamaa taatu maal? Amma akkasii ho'isa jechuun nama argitee nama silaa yeroo kan umrii kee tasgabbaa'uu qabu malee. An nama. Nama akka umrii 13 fi 16 yeroo argitee jalqaba dhiira arganii jaalatanii arganii. Umriin tishee Akkasii akkasii ho'aa jirta beektaa. Amma dhaabbadhu umrii fi kaan maaf galti. Umrii fi jaalala maaf Daa galti. aragaata kee namni tasgabbaa'eetiin waa hundaatti jedha. Hara gaadaa. Wanti hundi ilaali aanan akkamiin dhadhaa baasa yoo suuta raasaniitiin dhadhaa baasanii. Dafanii gisee raasan dhadhaa ba. Dafanii Eewa. ati kan daddaftee raastee Eewa. jiruu nama jeequuf malee ati. Laa jiruu nama tokko. Amma keetii sumayyaa ajaa'ibsiifadhu. Maali? Ammuma bakka ni kaasa nageeffattee ni kana godhatta mana kanaan deemu yookaan Ha? mana kanaan deemu. Mana kanaan deemtu? Eewa. Maal si godhan? Ni kana godhatta. Ni kanaan ana wajjin jiraattu? Akkamitti ni kaasa ta'e jiraadha. Ni kaawwadaana Ka mudda ni kaasa nu eeggachuuf ka. akka Ka jarjare. Si anaan baate moo si baariin baate? siin baara baar dhiisee si jechaan dhiise. Anaa Waliin jechuun. waraasuu diddeemi. Ma baharin seera arsa fatee araaruu fete moo baharin wajjin wal duruu wal lolle. Fatee waliin waraasuu diddeemree. Eewa. Kalaas sababa keetitti baardilee dhiiste. Sabaa kii sabaan kii maan dhiistuuf maali? Waliin waraasuu diddee kalaas. Si araarsa si araarsa. Kalee baas akkas naan jette yookaan Maal si jedhe? Baardiisii maarreedhaan akka waan itti naa qabdee jirtu na fakkeessite an. Dhiira feetaati. Anas si baasa laaxxee. An sin fedha. Ayyaa sin fedha. Eewwa. Anattu as deemtee. Ee sin fedha. Ati galaas namoonni si ergan fakkaate. Yoo dhufsi biyyarra. Nama si ergaa jira nama jaartii qabu yeman keessa zoorti addaan diigi sin jaal. Yoo na kan yuutuubii jarri baarfaa waa yuutuubii qabanii fatiyaan faa yuutuubii iccitii kana asirratti yuutuubii irra baate malee. Ati yoo na kan yuutuubii hin qabne kan iccitiin isaanii dhokate meeqaa meeqa addaan diigee jirti. Ani deem na qoradhu nama jaartii qabu ijaanuu laalu. Maaliif nama jaartii irraa qabdi malee. Nama maal qabu? Nama jaartii qabu ijaanuu laalu. Hin laaltu. Meeqaa meeqa addaan diigee jirti. Yoo nama jaartii irraa qabdi taate waan sana argachuu hin qabu. Argachuu qabu. Eewwa. Baariin argatte amma natti rufeeti. Amma baasi jechaan dhiisee bara. Na jecha dhiiste. Eewwa. Booda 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 eenyu jecha na dhiista. Ani. Eenyu jecha dhiisuu dandeetta booda. Si dhiisu ati maal si dhiisa? Natti heerumta. Eewwa. Ayyee akshin ka'e. Kai sumayyaa bira. Durbummaa qabda? Ani. Anta durbummaa qabdu fedhe. Durbummaa qadiin qabee. Qaxee. Eewwa. Durbummaa. Amma kai Yoo sumayyaa ati dhagee. dhiira meeqa irraa durbummaa gortee fitteeti. Dhiira maali? Dhalaa durbummaa namarraa fudhatte dur. Maaliif fudhanne kun amma akka inni kana jechuun bara ati na fuudhuu deemtu malee si fuudhuu deemu. Maafi si fuudha antatii na fuudha. Sin na fuudhaa jira maal Kani ta'e? silaaniin fuudha jee baariin niin fuudha jee baari sanuu. Si dirqii fuutaa kan deemte jaarsa nama. Ati ammoo ifiif na fuuta. Kun kai amma kana jechuun sin na fuudhuu deema. Si na fuudha akkamitti? Kun na fuudhaa amma matara na fuudhu jechuun kan kee bar amma si fuudhaa ka'e jechuudha hiikkan si galle. Deegaa kana. Dhalaa takka yoo dhiirri dhagaye dhalaa takka yoo dhiirri ofii jaalatee fuudhe irra wayya malee kan inni osoo isiin fedhiin yookaan isiin jaalatin ka'e amman tana na fuudhin kun waan bira fakkaatti. Amma jamaa dhiisi. Hey. An jamaa miti waan bira fakkaatti. Sumayyaa ajamsiifadhu amma na kanaa gadi hin ba'u sii galee. Maal dalaguuf? Sumaa wajjin abbaa mana si godhadhee sumatti heerumee si garsiisa. Na fuute jechuun dirqii maal bunne ree? Ani maal si buta? Na butadhu dhalaalee guurii fidi. Nama guddaa kanaa si buta? Maa kana guddaa kana dirqii Ajaa'iba fuudhee qabeenya. ta'e. Atta maddaati nama si argimu firaanki Hey dargaasi. dubara maali? Biraakin maali? Na ati amma baariin jaaladhe yoo siin jee baar dhiisii biraa laaluu nan jetta siin jaaladhe yoo jee anaa miti dhiira biraan si fidetta akkam jechuun? Jamu. Ish. Walaatu siin ta'e. Habibi. Jamu. Itti dhiisi bishoo maal itti dubbadhu haa? Ayyee tole. Kayti na barra amma sumayyaa bira dhaqin siin jee. Wallahi. Sumayyaa rakkoo qaba jamteerti. Kay amma kaawsan an dhagoo gaafadhu. Dhugaa na jaati dhugaa na jaalteerta. Eewa. Dhugaa. Ee. Na jaalatti. Eewa. Natti heerumta. Wallahi. Amma kinu yaasi bakka na kaasanii. Bulchaan bira gabbee. Eessa bakka? Eegan jaalatti. Adda baafadhe eega isin kaasiidha. Akkam? Akka na jaalatti. Ana kana halaalin si abbaa Bulchaa manaa kee si gabbee. fedha. Eessa Bulchaa bakka gabbee. gadi hin bahin? Ka'e bulchaa. Abbaa manaa halaalin si godhachuu fedhaan kee bara. Gabbee bulchaa. Boo gadi hin bahin asii akkam Waa'ee kaasa booda wajji yeroo as Maal taatee eega? Kootu kootu kattaa isii mudeema. Maal naan? Waa sii maka gabbee bulchaa gabbee. Boo hundi bulchaa kootu ol deebi. Gabbee bulchaa. Natti yeroo uffatanii jaallatanii. Bar jaalatiin natti jirti. Wayii nagoota Haa jiraatu rakkoo qabu bulchaa gabbee. Isiin waan akka dubbattu. Amma Kurfaa keessa jirti. Nulleen argitu sun dhageettu. amma dhageeffadhu. Tamam. Na jaallatanii. Ee Na jaallatta. eewa Natti yeroo uffate. eewa. Akka ati dhugaan na jaallattu ka beeku. Gixxin godhee daqiiqaa 30 fi kan kee keessa dhungadheennaan akkasitti beeka jechuudha. Awus bilamshi biraanki biraanki. Biraanki Biraanki wallahi biraanki. Firaanki maali? Kaameraa laalee jira. Ni sobdaan hin jaalattu? Eessas jaaladhaan kan hin jaaladhu baare. Kan hin jaalattu maali? Laa ilaaha illallah. Anis kaameraa si arge durumaa maal si wajjin na caqacaqe tole jechuudha bee na aarsite. Ayi amma kaameraa argite? Tole kaameraa argeetti inni akkasitti deebi'as. Astaghfirullah. Anillee kaameraa argee si deebi'e. An baari jaaladha akkan baari jaaladhu beektu. Baariin jaalatta. An baara osoo siin namuranii achi namuranii hundisu. Qalbii akkana dhaabi tole. Jaarsi nama amma dhaabi nurra deemti. Biraanki taate. Waan takka hin taane sitti eeyyuu. Amma Kaameraa si kaleessa argite. kadhadhee deemti. Osoo durumaa yoo alu akkuma tamam na jaalatta jedheetiin hayya gara jaalatte beenu hin jedhe maal Maal jeemme? Hogguu sanis wayii seenya maareen. Ana balleesse. Fiidiyoo sanallee siifin biraanki tanallee siifin godhe. Anaaf tareedde. Eeyyuu, siif tareedde. Eegaa anaaf taate gara ta'u. Eegaa anaaf taate nagaa dheeressu wajji. Tolaa kaameraa. Amma qalbii baar jaadhaa kanneen kana dhaabi. Indiisu baarayya. Dhaabi sin jedhe dhaabi. Abbaan tokko kabardi sinaan jiru yaa